Nageenyi kan kabajaaf kan jaalala bakka jirtan maraatti isin haa gochaa. Kun dilbatisaati. Sagalee hanga sagalee walakkaa kan si waliin tolu sagantaa funyeeshoo. Sagantaa funyeeshoo siin barsiisa siin bashannansiisa illee kan yaadnu hunda isin qabannee yaadne irra namni harka isin qabannee yaadne immoo nama baay'ee ajaa'iba ta'e tokko. Maami waan tokko kabajjii yeroo kee aarsaa goote waan jira keetti waan na beekamteef maqaa koof maqaa daawwattoota televizyiinii oobeenyu hedduun si galateeffadha. Anilleen carraa funyeeshoo kana argadhee asirra dhiyaadhee intarviiw naa godhuu keef baay'een si galatoonfadha. Maqaa dhageeffattoota fi daawwattoota funyeeshoodha. Maami ani jalqaba kan wal barree mana nyaataa kootti nyaata nyaachuuf teetu ijoollee mooyitu maatii faana nyaata nyaachuuf hin ture kan si hubadhe garuu waa'ee kee argina ga'ee sirraas ta'e hiriyoota keerra ati hojjetaa biiroo. Biiroo saayinsii fi teekinooloojii keessa hojjettudha. Mee maammate eenyu akka ta'e daawwattoota faana salphaatti akka wal nuuf baftuuf? Maqaan koo Maammadajjii jedhama. Ogeessa saayinsii kompiitaraati. Iddoon dhalootaa koo godina Arsii aanaa Collee ganda Maanyaa Odaa Adii jedhamudha. Mana barumsaa tokko hanga saddeetii achuma mana barumsa Maanyaa Laga Bunaatti baradhee xumure. Mana barnoota sadarkaa lammaffaa kutaa 9:10 mana barnoota sadarkaa lammaffaa fi qophaa'innaa Colleetti baradhe. Achumaani barnoota itti aanu hordofuuf Asallaa kolleejjii teeknikaaf ogummaa yookaan TVT isa jedhamu kan Asallaatti waggaa 3 baradhe. Achumaani barnoota ergan xumuree COC isa jedhamu Center of Competency isa nan milkaa'e wurtuu ga'umsa ogummaa jedhama afaan Oromootiin. Isa xumuree akkuman jedheen achuma Asallatti qacarame aanaa xiyootti qacarame ogeessa viidiyoo konferansii ta'een qacarame achitti. San booda barnoota koo achumaan itti fufee osuma barnoota digirii BSc in Computer Science hordofaa jiru jijjiirraa argadhee gara godina Arsiitti magaaluma Asallaa keessatti ol jijjiirame. Achiin amma immoo bara kana abbaan taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa piroojektii diijitaalaayizeeshin jedhamu irratti na affeere. Ji'a 4 amma as hojjadhee jechaadha. Maammeen egaa gabaabumatti barumsa kee irraa kaatee hanga har'a geessinitti miteetta. Ijoollummaa keetti, daa'imummaa keetti nama akkamii turte? Maatii keef ajajamaa turte? Yoo immoo gabaabaa ta'uutti kan barte? Ani gabaabaa ta'uu koo yoon dafeen amanne beektaa? Nan dite nan dheedheetuman eegaa ture. Harmeen toos mucaan koo boruma dheeratee areeda baasee osoo isiin jettu hojii qabadhee biraa ba'ee hin amantu beektaa? Ani kan hin jedhumaan garuu har'arra geesseetta kana as gahuuf maatii keessatti naannootti namoonni baay'een keessumaa baadiyyaa keessatti abaarsa rabbiifa kan fakkaatu jira. Yoo namni qaamni hir'ate yoo alatu yookaan gabaabbate yoo alatu abaarsa rabbiifa nama hubatan. Maatiin kee garuu namoota barateemu akkamiin garuma mana barumsaa geessuu danda'a? Mana barnootaa hiriyoonni koo na biraa seennan nan seeni. Maatiin keenna amantii jabeessu beektaa? Amantii Islaamummaa kana jabeessu. Amma san booda manatti quraana kana hin qaraana. Yoo hiriyoonni koo mana barnootaa na biraa seenan ji'a fulbaana jechuudha. Anillee maqaa koo qubaan akkana duraan mallatteessaniimi isa saniin godhu nan mallatteessa. Akka namni mallatteessutti mallatteessa. Haga mallattoo baradhu jedheen mataa isaanii xaxeet harkaa seeni. Ufumaa sobuuf jechuudha. Sobeen maatii sobee. Xiqqaa ta'ee kennaan addaa waaqni naa kenne waan natti himame hin dagadhu. Tasuma waan qaqqabu kana hin dagadhu beektaa?
yo namoota kana maalfa haasa anjedan tokko tokko nurra deebi'een haasa haasawa isaanii ee rekardi godhecha amma samboodha mana barnootaa yoon seenu ijoollee kilaasii jirtu keessaa tokkoffaan ba'e yennaa ba'u badhaasan argadhe maatiin immoo achirratti waamamani kaammoo hiriyoota koo waliin dhedheerodha isaanii garuu sadarkaan qabanne maatiin koo itti gammadan amma itti gammadanii itti na dhiisan haa baratu ani barnoota koo hordofuu ittan fufee baadiyyaatti wetta jechoota tokko tokko faanaan jedhu wakkatti na laalan fa nan boo'aa aaree maana laalaniif jetta ca'ee xiyyeeffatanii nan boo'a osuma jedhu osuma jedhu barachaan dhufe dura saayikoloojikaalii natti dhagaama maaf waaqas nan komadha namas nan komadha samboodha kennaa ta'uu irra ga'e dinqisiifattoota hedduu na dinqisiifatu natti dhiyaatu yeroo kolleejii bara dhufettaa mucattiin takka natti dhiyaatu deemte ennaan akkana dhuuf duuba milladhu ana duuba jirti bettaa fiiginsa tarkaan fiin itti saffise na jala saffiste bettaa nan fiige nan dheesse na ariiten irraa hafuu didde manatti na galchite amma ennaan kilaasii darbee seen mucaa ijoollee dhiiraa lama waliin dhedheerodha isaan kiraa qabannee jirra gabiyyoo kamaa jedhani fiigee inni ba'u mucattiin karra dhaabatte mal mucayyoomaa ariitaa inni jennaan in jaaladhee jetteen mudannoon kiyya isa kana guyyaa guyyattis imana mudata konkolaataa faa keessatti amma waan ammaallaqa qabuun seen beettaa ol fuudhanii faa shamarran babbareedoon kun na dhungatu jetta allaale innaasan ijoollee xinnuma faase amma namoota amma dhedheeroo fi namoota gaggabaaboo kana namoota gaggabaaboo mataa kana faa guddatu yookaan mudhii kanaa oliin dheeratanii mudhii gadiin gabaabatu fa'a areeda faa baasanii hin beeksisu nama guddaa ta'u kan koo kun immoo haga ammaa hin beeksifne anattu hin beeksifne namni nama biroo dhiisne namanu namni. Namni wal qabsiisee faa mucaan kun hojjataa ta'eeraa jedhan hin taane jedhanii wal nyaachisu qabdii qabsiisanii maallaqa qabsiisanii kan nyaatamantu jiru hedduun isaanii dookumantii kee faa koppii godhii fidii nama amansiisu dadhabneedha yoo mucaan kun hojjataa ta'e an hagana adabamaa jedhameetta osoo hin beekne hin nyaatamu animmoo nyaadhu qilleensuma irratti. Namni ofumaan wal nyaata. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya namni eerachuu, furdachuu, gabaabbachuu miti. Inni guddaan namummaa qabaachuudha. Bakka yaadan gahuudha. Egaa Mohaammed akkuma argitanii saayinsii teekinooloojii keessa bakka guddaa asallaarraatii jijjiirraatiin gara Finfinneetti fudhatame nama dandeettii addaa qabu hojii isaarrattis cimaa akka ta'e hiriyoonni isaa nutti himaniiru. Daa'ima gaarabbitu namaa kenna kan rabbinuu kenne hundammoo ameenyanii fudhachuu qabna nuti jedhama. Sirriidha. Jaalallis qabee beekaa? Na qabee beeka. Na qabee baay'een na cinqee beekta. Mucattii oolu. Erga hojjataa ta'emmoo anatu qabatamuu didee beekta jaalala kanaaf. Dura ennaan ani baradhu waan na qabee baay'ee gurra na rigeefi amma immoo anatu dide. Qabamuu fi dideetta nan shakka saayikoloojikaalii haa ta'a kaleessatu natti deebi'a jedhee nan shakka olmoost haga hojjataa ta'e kana baay'ee akkasitti diip laaf isa jedhamu sana hin qabamu. Jaalalli garuu takkuma nama qabaa'e hankee isuma sanaan hafe kennu. Isuma sanaan akka inni hafullee itti dhiisaan jiru qoqqotaan jira goda goda deemee. Naannessaan jira barbaadaan jira. Jaalatti sareen arganne. Isheen arganne isheen moo akka lammatan arganne mirkaneeffadhe. Amma bultii ijaarrattee ta'e. Hin jaaranne. Gara fuulduraa ijaarrachuuf. Yoo waaqni fedhe nan yaada. Kan guutu isa. Namni hin hawwa haga lafa kanarra jiru. Ilmi namaa beektaa yooma uumamu hirkattummaa uumamu. Maal hirkattummaa hoos hin jedhu saala lama ennaa qabaatu namni hirkataa ta'ee uumama dhalaanis kophaan jiraattu dhiirris kophaan jiraattu waan nyaannu kanatu. Namni kophaa ta'uu sirriin dheeraa. Rabbumatu uumu saniif
anille jiru qopaa sanra imbaa jedhee yaada abdiin qaba. Egaa guyyaa rabbi eeci akeerratti akka namaamtu abdii guddaan qaba. Maali? Siif namummaan ulaagaa namummaa maali? Ulaagaa namummaa namni dhalatee guddatee hin du'a. Garuu saba ofiitiif biyya ofiitiif nama bu'aa buusee darbe nan dinqisiifadha. Namni kan horii irraa adda bahu ofiisaa qofaaf miti. Namni ofiisaa jiraachuu hin danda'a. Hojii inni hojjetu seenaan inni hojjetu garuu maatiisaaf irra darbee immoo biyyasaaf yoo ta'e namni sun nama guutuu eema. Madda gabaabinnii fi eerinni ulaagaa namaa madaalu. Maamni gara fuulduraa maal ta'uu hawwitama? Gara fuulduraa barnoota kiyya kanallee itti fufee aga doktora jedhan kana piroofeesara jedhan kanallee deemuun barbaada ogummaa kiyya kana. San booda saba koof biyya koof kalaqa addaa wayii uumee darbuun barbaada. Teekinooloojii barattes waan ta'eef waan uummanni hojjenne waan addaa uumuu barbaada. Rabbiin akkasii milkeessu abdii guddaan qaba. Ameen. Amma umrii kibbe garumaa? Umriin koo amma barana ganna. Umriin rakkoon qabu gaafatan. Kasi dhibu betta kiiloon kiyyallee barana soddoma seeneera betta. Soddoma gadi ture? 28 gidduu kana naanna'aa ture. Amma umriin kiyya soddoma ga'eera walitti yoo dabalame 60 keessan san seenu. Umrii fi kiiloogiraamni koo. Walfaana 60. Walfaana 60. Umrii maal immoo 60 akka seentu abdii qabna namni gabaabaan dulloomu baay'isu. Hin jedhama. Kiraa manaaf mana kireeffachuu deemtee siin kireessu ta'een siti du'e. Na rakkisu yeroota kuufaa mana kiraa qabachuu ennaa deemnu. Ayi akka ilma isaatti na laalanii ayi nama ijoollee qabuun kenninu daa'ima nu jalaa dhayaafaa jedhu betta. Achitti xinnoo rakkoon hin jira. Danda'eetuman darba. Obseetuma jechuudha. Yoo jecha namootaa kan saayikoo keemii'ame otuma hojjechuu baadhee otuma nama faana jiraachuu baadhee itti guyyaa gadditeetu jiraa? Yeroon gadde yeroo qabsoon Oromoo sirriiffin hin tessan xinnoo na dhagaamee ture. Guututti isin gaddine hoogganaadhaan walitti buunan ergaa adda addaa Jawaarii dabarsitaa. Waan dhaaba kenname dhugalayta waan jedhu kanaan manaajimenti walitti qabate hojiirraa na dhaabe. Achi maalifii hamma Abiyyii fi Lammaan hidhamaniif jedhee isaan hin hidhamne gaafa inni muummicha ministeeraa ta'ee filamu kan hojii kootti deebi'e. Egaa maamne dhugaadhaa ati baay'ee nama cimaadha. Nama fakkeenya ala namaaf Oromoo qofaaf miti akkuma addunyaatti illee fakkeenya ta'uu dandeessu. Ati garuu bu'aa bahii hedduu keessa darbite har'a saayinsii fi teekinooloojii biiroo kana fakkaatu keessa namoota meeqa hojjetoota meeqa fakkeenya taate as ga'uun kee ati nama cimaa nama dirqisiifattudha. Egaa si qofaa miti jireenyummaa namaa keessa bu'aa bahii jira waan ta'eef kun sitti dhaga'amuu qabu. Inni guddaan har'a inni eessa jira amma hoogganaan kee? Aangoorra illee ka'eera achuma safara jira. Ati garuu yaadi bakka ati geesseetu uftee Finfinnee seenteetta biiroo guddaa biiroo mootummaa Oromiyaa keessa naannoo Cancalii keessatti hojjetta. Boonimmoo addunyaa irratti miidiyaa har'a miidiyaa biyya keessaa miidiyaa uummataa miidiyaa OBN irratti baate gara fuulduraa immoo BBC Aljazeeraa hojii adda ta'e qabattee yaadde addunyaatti beekamta. Kan immoo abdii guddaan qaba. Dandeettii keessa haala keessa kutannoo keessa argeera waan ta'eef. Galatoo. Uumaa sitti dhagahamuu qabu. Galatoo. Ati namoota fakkeenya nama taatu mee mudannoo addaa waan nu bashannansiisu uummata barsiisa kan jirtu? Mudannoon addaa guyyaa guyyaatti ni mudata. Mana hojiitittis yeroo wayii dhufe namni wayiin. In dhufe obbo Mohaammed nama jedhamu barbaacha dhufe naan jedhe. Dhimma dhuunfatiif barbaadde immoo dhimma hojiitiif yoo dhimma hojii taate namni bakka amma isinitti maalina maali ijoolleen akkana nama caqacayitu naan jedhe jettu. Akkasii miti
يوري ما قوم فتيفتات بالبلا إساني إسني كنون الدندا دي موجي تفوتات نما بكا إساني بو إيو جاتو إسني إيه رفين جاء إن تسقب بيس وجي أكنا كنا في رفتشي سادات وفنين عنجي سنبود فيروس هنا كمبيوتر كو نم بني بني إرقاء إسادة برسيس باجي ننجرا باجي اللالي باجي سنة كجيرو سورة كوتي بيبتا Surah Koti Amanu Dattab. Yeru Sadi Ba'e Dewe Ifa Mananjad Vita. Yeru Lama Sadi Ba'e. Laki Rafkong Kabun Jalana. Inni Mo Dewe Ammas Ba'e. Ifa Ma Inben. Injum. ATM Mashini Kanafa Kanfaya Damuna Rogan Tugira. Inbal. Inbal La Jatanit. Nadu. لكن لم تكن كاراد من يارك نوفاي بيت مال بوچاجر تھا ماشين انتو کی اندر سو تیری سکے سے جرو مال کتے نم بیک اے میں کون نہ ما ہتا گانے کمنا سسٹمو اے مال بوتا فاجر تا وے دانی می وان ان گڑا جرو مر لال تو دان مال قربان کنا کا ijene yokani afani retti du bindem fajerani biddu masani moma shinne la kayona ken yo famo mata ke afa bahse itiken ni argisi sabetta mata ke amano hudi fa ceramic inu jetame nu ken me to kogiro achu marse itiku ismo fa targisi sa irrifatu ugara mami anis jetto mananya ta ko uftin argi me uma mani fa na jolle ba ta fa nya ta nya chu fe male afani ke to ko me fanne betta yero argan ma chu madan net mananya ta fa ro din ko ba ke aji jetto si aji jamu thali malle kan kab yero to ko fa dur sen ka fala o so nya ni nan du ne betta مالك ان قبض فاي ويدن مالك اباسين اترجسي سيفانيا سني بيرو هيدويرو تقولين يا غيرو نموتتس مرتيسن بنديس ان مرتيس اما غنا ما تكمل لان جت بيتا بيت بيت ايتنا غودي انان دا ان بيت بيت ان بيبا نمو غبابان تو كجرتو يا ولج على واي انترنتي كنا بيت واي ساينس تكنولوجي ميسين فاس غبابا هرمونينسا دبابي مرفه فبچا تروني هرموني وانا كسيتو قرا ارغت كنو جاتسي ايرس ينبرباد كنا كودين كسي فتو تباي ينقبا انا وميك قران ارغتين فنيه شو رتوك كانديا ديرين نكي يا كانان كلافي انبربادور ايه اكنو متو ننغمد كوني دا فتا منو ماكي ارغسيسا اما نو ون با اس نيانكي غبا با فنيي نانجو انو مو كنافي ام فنيي شو اي سغنتا ميديا بلد اي كربلو كني جالچو كبد دك سي فچو قبنا وان عمر ربيتي اتمو كنا او جنا بيكمتي بكا غدا كي سوانت نموت اككي ورنا مره فغاتني فام سمال كبد نمني بيرتف بور ارغوندند ويا بور ويچو ويا بور كون مالين اكبري ارغوندند وان ديرتف ميتچو نمني وا برته علم نما يو وا برته اي با هوا سرا ارغوسن لي فرا دابو دندا يو برته جده مال انمتو مال فك اومامي يديرني اساس غبابني اساس كنا واقعتو يو عبرت كم اكسبت غو دندو درو انو اكسبتين غوني هرمنتو اكسبتين غوني غرو جدمان اسو برچان جرو انترنت رو انت كنت سرچ غو دان تور هانكن هرموني اكته اك نمون مو چررا
accessible lah kawan. Yo berbadan, akak hormoni dan daerah cudan dan udah gaya jenah, anak kena tu ding kesifat tu teh tu argat deh, warga kekiti, nanti. Namun ni era ni dun juga saya. Wah, misal ujatan ujat dah nam. Misal ujatan, kalau misal cara serati wah berada, anak kau faham mungkin umat ni orang orang sekarang tak kena dalam hundi wah beratu. Mana mana kesat tidak, misal ni oksan orang jangan jemu. Orang semua mau abdi hutan ini, anin denda mo, anin kalau gosun denda mo, anin mo, baru ini ufit timan jo. Isahanif baru sahuda, fakirnya buda, wanita tu ufit, gara baju ke titi bono malah titi bono malah kano wab. Titi kano wujud. Nama kana tu nafa, kana gosun kaba, erga kana ama orang mufkan jitu. Ama erga nan orang mufkabu, orang mohon haga sila kap sabu kap sair. Daruam ekonomi uf daru kap. Karena dulu di ini terjadi lah turre, amma garu wal terjadi mukam. Main di seti seninde mukam nechala. Ilal cikai nak durani wal telefona. Apa mabe kom di ini kan nurra hujat. Amma garu isasan kes sabane, sabah kalle min amat turre ka kalle sama amat turre kan ekonomi jarum dirkap. Terkap gahe umpa umpa ke netu anis udin nanti ke namaion seiran ujat namun di biro subi nanti ke namaion seiran ujatah walik tidak balam eh sabakanas ummat biyakanas utuh bukan danda ujat namun iba enggaru samun sani jawabat ujat sani erada kami sani budara baka garis baratani oh hoji budaras juruk awenyes kamu garu Semua sahijit indah. Namun nak kasih omahin fay, mali jalan udah indah. Mak saya orang mau mali lagi tak? Nama daerah yo, kalbi hangkata yo, ufata hangkata fay dan mereka. Hundam itu. Amma nama mak daerah, ogar mali daerah tangkar ufan yo, titau di dia kasih dan imbet. Amma isai kunun sabar wajis. Ilmu nama tis, ini pun umum majo dalam tu amma me. Umat mabirah fudan tu, umat mabirah fudan ni, gugyamat Allah te sandeh. Ilmu nama garu treatment ti berbajis. Wagato ko, ufinin abatu treatment ti. Yokan kunu sahada, mati berbajis itu. Akka suma samu namaz kunu sabarbad. Namun ni akka amma ati jette sunis, kunu si suyo rahir ate, niat amu male, yok kunu sa sangkabadan. Persentin main di nama bukan semua nama baik kesiti warni. Main di kan sih kasih seri ergati kafte demi di nadeti niste siasan baka tu kau bau dura orang mung gari garu walikenya garu mangkam walikenya gari ya kunimu main ufma namun semua nama gari kayak nanti jadi apa gari roya tu ufisaf. Namun gari adun dendengnya, inje wajra kesa jira nama, cikun nama era tau danda. Wajra kesa, tak jadi nama tolit tibu suti. Baka huji ti, baka toko-toko nama walit ni wanyak suti. Huji sana berat, nama ta berat, iba kan gesa nju. Nama ta kan hala kamin tu atam. Ok, namun ni kuni rakko mata isani kamu betta. Hini mannele, ibe ati ni mati ni mu manni ala sin arbu. Namun ni kurakon isan kawan koran ada wan merakon isan ada tik kawan ini leon dubi subat deh business ini ya jadi ni itu saya niu wa nama hasa u namu tu kan dimana nama himu isakan adi ni le itu faya damera anu mafsi wal shakki sih se akwal talaf ni wal kufisu bodat turir amma sankesa habanu sankesa bisha yogu te Dai itu tu kesan, nama bahasa kita, nama hundi dai itu untuk. Amma isasan kesan, hayun orangmu bahasa kamu. Baru telah cutan, lenti ada dah kenu dan. Namun ni, cara baru tarikatan ini, itu hayut, lain hayun mak kesan hiliran, itigafatamu maafkan ini, rakusan kesan bahasa kamu. Namun mau dafe ilal cakale berarti saya gading full.
والطلفو ايه ايه قرماتا ايه نمي كلا مدنغشتو جو ايه اكو منو يتكايو كسنا مغبابا في طالف الرايت ايه اوفتور اللشين اوفتور اسي ملس بيكتي درو كلا توكي چوما حسيتو مالا اسي كفر سيبتا Orang mama kanan kakak jero, hujin tu fana, seratimu, wahai ko desu, wahai mama desu, wahai motu, siapa siapa abba kam, jero halal jero drainnya ke sawan situ baci sawan jero fmale, dal dali sonya thanis, ufenam, wanun dekno, aise insif teknologi ke segala itu, si golse, wan cichan dek wan tef, alat nasi ni amale, singka jesho wan tef, hamadan dekno jala. Kesuma orang buang bayi, di mana hidup food berakhirnya jerata. Begitun ni hayon ni abotin amanta orang mau gari kata, bulas gari lah. Alam mau garuma walif akakawanu, namu tak beraf isne walif yang garuma hakawanu am sakof am samamadi, mamad kuna fira, kan jadi cumbar bayar, kan jadi jerat. Parti turut tu etifuf ni wajib. Orang membaca, hari ini kita jira artis ini kita dalam tu, namu tu hidup jira antek, tolbe timu, namu tu bra era, garu artisani cara penera. Mijaan hidup, sekarang kan elgila lewo dan mijaan hidup nak kasuami kesumasi tasfatu, abdi budanga. Galatu. Ega nami, nubat jessi kamu, ala kami adabah. Single bis. Yero hoji ke sebrafut yero ke arsa gote hasa gababa hasa barida kasiwan tasnef maka akof maka dawatota televijini obe ni ne dus galatefat anille maka dawatota funye shotin sigalatefat ulfat galatefat